Gara gartee qulqullaahuutti. Wa ahdiyaka, gara si qajeelchuutti, ilaa rabbika, gara Rabbii kan keetiitti, fatakhshaa, duwwa kan sodaattu jedheeni. Nabiyyallaa Muusaan ni garsiise, aayaata guddoo taate ni garsiise. Ni kijibsiise, wa'asaa, Rabbii olaanetti gartee ni dilaawee. Eeganaa gara galee jechuudha, yasa'a hafiigu haala ta'eeni. Badii dalagaa haala ta'een eeganaa garagale, yasa'a kan badii dalagu gartee haala ta'een. Fahashara, wali qabee, fanaadaa, ni lallabee, faqaala, ni je, ana rabbukumul a'laa, ani gartee Rabbii keessan kan gararreeti jedheeni. Rabbiin olaane jechuudha Fir'aawnaa kana ni qabe. Badii duraatii fi ta boodaatiif illee isa ni qabe. Waan amma dubbatame tana keessallee ibratan gorsaatiitu jira. Nama gartee Allah gartee sodaataa ta'eefi. Wannaazi'aati, suuraan tun suuraa Wannaazi'aat jedhamti jechu. Suuraan tun suuraa Wannaazi'aati maqaan isii. Suuraa Saahiraallee ni jedhamti. Suuraa Axxaammaallee ni jedhamti. Makka buufamte osoo khilaafa tokko hin qabne jechu. Nazala baada suurati Naba'i. Akkuma amma armarra jiru kana isii fi suuraa amma yatasaaluunaatiin wali aanee bu'e. والنازعات غرقا، افتتح سبحانه وتعالى هذه السورة الكريمة، suuraa gartee kabajamtuu taaten، بالقسم، kakatuudhaan، ببعض مخلوقاته إظهارا لعظيم شأنها، mul'isuudhaa fi guddina sha'anii isiidhaa jechu. Sha'anii isiidhaa, sha'anii maal? Waan kakateen kana ka والنازعات غرقا، malaayikaa ruuhii nama Rabbitti namaninii bubbutaa fuutuun kakadhe. لأن الله، Rabbiin ni kakata، بما شاء من مخلوقاته، nuti ammoo hin dandeenyu. نازعة jechuun جمع نازعة بمعنى طائفة من الملائكة نازعة فأنث صفة الملائكة، sifa malaayikaa mu'annas godhe, dhaltuu jechu. والنازعات je'e, ta'attiin san ta'attii ta'aniisaati. باعتبار كونهم طائفة، isaaniitu tuute heddu, isaaniin nama heddu. ثم جمعت تلك الصفة فقيل نازعات، طوائف من الملائكة نازعات، وقس عليه ما بقي. As boodaatis kanumarratti oofiji. Namni hedduun, wanni hedduun ni annasama. قالت رسلهم akka jechuuti. قالت رسلهم. Hayya. إشارة إلى كيفية قبض أرواح الكفار بشهادة مدلول اللفظ، وجواب القسم محذوف دل عليه قوله أإذا كنا عظاما نخرة أنبعث إذا صرنا كذلك jechu. أقسمت لكم أيها العباد، isinii kakadhean malaaykaa، التي تنزع، fuutu، وتقبض أرواح الكفار نزعا شديدا، bubbutiinsa jabaa ta'een kan fuutu. Ayaanni kunii fi ayaanni Quraanaa قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم، malaayikaa isini godhamee ruuhii isin keessaa fuudha kajuu walin dhabu. Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtiha. Rabbiitiitu ajjeese jee kaan Allahu yatawaffa al-anfusa. Haqiiqa ka ruuhii fuudhu eenyu ta'e? Allah. Ka inni itti godhe eenyu ta'e? Malaayikaa ruuhii nama keessaa guuru. Azraa'iil, Izraa'iil, hadiisa seeyaan barbaannee yoo agarre agarra malee Izraa'iil wanni jedhamu hin jiru. Maqaaloota dadda'iifa malee. Ee, haya, qul yatawaffaakum malakul mawti allazii wukila bikum. Wakadhalika aydan kamaa sabata fi sahih Bukhari. Gaafattii gurbaa nama 100 ajjeese. Nama 100 ajjeesee aalima gaafannaan maal jeen? Ganda san irraa deemii jeen. Yoggaa kana osoo achi hin gahin du'e akkuma ati beeytu san riyaad matni riyaadaa qaba. Matni riyaadaa immoo tami? Ee malaayikaa tamii fi tamii irra wal lol. Malaayikaa ibiddaatii fi asirraa maal harkan namma hadiisa sanirraa matni riyaada irraa maaliin je maal fudhannee jenne achirratti ka ruhii fuudhu fuudheen deemuun jenne kaaboo warri ruhii tarakkabu kafana fidee warri fuudhu waan ruhii san keessa kaa'u ka warra jannataati kaan warra ibiddaati ammaasi akkuma qaamni guddaan kafana keessa kaayamutti ruuhiinis kafana keessa kaayamti. Kafana keessa eenyuun fida kafan? Maleekotaatiin fida hadiisa Imaam Ahmad. Wanni inni jechuu barbaade. Qul yatawaffaakum malakul mawti li'anna lahu a'awaanan. Gargaarsoota qabaa jechu inni gargaarsoota qabaa jechu. Ka fuudhu tokko laal guddaan tokko kaanoo isaa gargaaru hogguu kana jennu zaayiruma aayata quraanaa tafsiira gartee kakachuu rabbiin kakate kana keessatti waqtalafa ahlu ta'wiili fiihaa. وما هي فقال بعضهم الملائكة التي تنزع نفوس بني آدم إيه تكهن لميسا والناشطات نشطا أماسي ملائكة روي مؤمن توتا فوتون كخده مرقانسا مرقانسو أقسم الله سبحانه بالطوائف من الملائكة التي تنشط تمرقانسيتو روي مؤمنتوتا أي تخرجها من أبدانهم قام إساني كيسا برفق سوتان لافنتين كما تنشط الدلو غرتي من البئر tunshar akka gartee weelkaan eela keessaa yogguu ol baasan suutoo ol dhiibaa baasanitti. نشط الدلو من البئر إذا أخرجها وكما تنشط الشعرة من السمن. Suuta suutaan isii fuutuun kakadhe suuta suutaan yaa ayyatuha an-nafsul mutma'innatu irji'i ilaa rabbiki akkana jechaanii keessaa fuudhan suuta suuta fuudhuu wajjiin isii dubbisaadhaa jechuu kana jechuun. Wannaashidaati nashdaa jechuudha. Ishaaratun ilaa kayfiyyati qabdi arwaahil mu'miniin. Wa aqsamtu lakum isin kakadhe ayyuhal ibaad. Malaayikaa ruumii muntootaa fuutuun kakadhe qabdiinsa. Laafaati. Wassaabiyaati sabakha ammaasiis malaayikaa gartee daaktuu taateen kakadhe daakiinsa. Inna lilmawti duuti cinqiidha jechuudha. Sakaraata qabdi jechuudha. Nama jabaatti saniif tana maal fiddere? Ahaa suuta suutaan jechuun kaa yogguma keessaa fuudhanuu tan kaafiraatii fi tan muumintoota akka tokkoo mitii jechuudha. Kanuma suutaa jabdumaa beeku. Kanuma suuta keessaa fuudhan san. Jabdu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Rabbiin maal je'ee je? Awwaaniin dalaguu ta'u waanii irraa deddeebi'an qabu akka deddeebi'uu kiyyaa eenyurraa? Ru'ii muuminaa irraa. Isaa du'an fedhu ani isa hammeessuun jibbaa. Isa hammeessuu jechuun maal? Du'a tanaan maaliin malee ittiin argamte? Cinqiin malee ittiin argamtu. Hanga suma cinquu san jechu. Aakhirri dilii wanni namarraa buusu sakaraata. Bakki sheyxaanni itti garaa namarraa kutatu sakaraata irratti. Hogguu sakaraataa dhufee waan akkanaa jii waan akkanaa jii namaan ja'a. Ee. Haayya wasaabiyaati sabaha ammas malaayikaa daaqxuu taateen kakadhee daakiinsa. Ay tusri'u fayanziluuna min as-samaa'i ila al-ardi. أقسم الله سبحانه وتعالى بطوائف من الملائكة التي تصبو بمديها ديمين سيسي خيسا كان داغط مسرعين مشبهين فكاتو حالتان في سرعة نزولهم جرجروا قبوينسا خيستي بما يصبو في الماء نما بشان كيسا داخ وهذا من قبيل التعميم بعد التخصيص. Kuni من قبيل التعميم بعد التخصيص. والسابياتين umuumate. Kaasiin duraatoo kaasite. والنازعات غرقا fi والناشطات نشطا niin daaktuudha. Ee. لأن نزول الأولين warri gartee dura buufame إنما هو لقبض الأرواح مطلقا ونزول bu'ichi boodaatun لعامة الأمور guutu dalagaa waan itti godhamaniit. Malaayikaa fiiguu keessatti akka namni bishaan daaku bishaan keessa fiigu fiiduun kakadhe yohaayiisi malayikoota gara dachii gabbu'uudhaaf allatii tasra'u fi nuzuuli ila al-ardi gara dachii gartee tan gabbuuti takkaayiisi ta qaama namaa keessa malaayikaa tasboo fil abdaani liikhraaji ruuhi qaama namaa keessa daaktu akka kamaa yasbahu alghawaas akka limaan daaku fil bahri liikhraaji shay'in minhu. Qaama namaa keessa gartee tan daaku takkaani fakkeeyfaman akka namni bishaan gartee daaku fiigutti gartee ajaja rabbiitiif dachii irra gad fuutee kan fiiduun kakadhe. Ala amma keessa jechuudha kaa keessa qaama isaa keessa seentu jechuudha. Gara kaaniin taanta keessa seentu kaan ka alarraa harkisu jechuudha. Ka alarraa harkisu. Amma ka ajajuma rabbiitiif olii gad fiigan jechuudha. Ajajuma rabbiitiif akka namni bishaan hogguu daaku karaa tokko deemamu karam deema. Olii gad deema. Yoggu hunda yoonii fi jennees ta'a. Maleekonni ruhii nama keessaa guuru meeqa jenna? Hedduudha jenna. Ammoo garii tafaasiiraatti malakul mawtiinis wajjuma jiraateeti yogguu bakka hokkee tanaan ge'ame isa qofarra raawwatamaa jaan. Ka keessaa fuudhu isaa ajajaan isaa. Ammas ta wal dorgomtuu taateen kakadhe wal dorgomiinsa. Maalirra wal dorgoman? Ma'xuufun alaa assaabiqaati. Ta wal dorgomtuu taateen kakadhe allatii tudammiru amran min umuuril ibaad. Ta ajaja rabbii olaanee guutuudhatti wal dorgomtuu taate. Wasabqu kinaayatun anil israa'i jee jechuudha. Itti ajajamanitti woo taqaddumuun fi seyri fuuldura deemu aw lawaazim al-israa'i fasabqu hunaa laa yastalzamu wujuud al-masbuuq armatti laa armatti malaayikaa wal dorgomtuu taateen kakadhe yogguu jiru ka isaan wal bira dabru wal dorgomuu ni jiran ka biroo jechuu jira jechuudhaa miti. Idlaa masbuuqa huna malaayikaa wal dorgomtu ta wal dorgomtu jechuun ajajuma rabbii gartee godhuudhaaf wal dorgomtuu taateen kakadheeti latuba'asunna arma jira kunoo. Tanaan kakadheeti latub'athunna ni kaafamtan ba'dal mawti eega duutan booda ni kaafamtan. Falmudabbiraati amra falmudabbiraati amraa jen falmudabbiraati isii taligaa namaa gara gaggalchituun kakadhee latub'athun ni kaafamtan taligaa waa hunda. للدلالة قرتي على ترتيب التدبير على السبق، يعني الملائكة الموكلين قرتي بتدبير الأمور تلقاوا هندا غرغل شودان نخافمتن. يوم ترجف الراجفة، يوم ترجف الراجفة ظرف متعلق بجواب القسم المقدر وهو لتبعثن. Laal latuba'asunna ni kaafamtan jawaaba qasamaa goonee finne. Yoomma tarjufu raajifa yoommaan zarfiin bakkattiin itti rarre'e jawaaba qasamaa ka qaddarre kanatti rarre'ee je. Yoomma tarjuf guyyaa gartee sossoofamtuun kakadhee ni kaafamtan sossootuun yoomma tarjufu raajifa takka uzukuriin walmuraadu birrajfa annafaqata luula afuufarraa duraati ta waa hunda sossooftu kalardi wal jibaal aqsamtu lakum bil umuuri saabiqaa waan dabareen isinii kakadhee latuba'asun ni kaafamtan yaa ummata kaafirtootaa yooma tarjufu raajifa guyyaa gartee sossootuun sossooftuun sossooftu saniin kakadhe. Yooma tataharraku annafaqata al'uulaa nama addunyaarra jiru fixuudhaaf ta itti aantu taxba'u warraadifa haala isiidhatti aantuu taateen hordoftuun haala isiidhatti aantuu taateen hordoftuun ni kaafamtan. Quluubu yawma idin quluubun yawma idin mubtadaadha gartee kun quluubun qalbiin yawma idin guyyaa san yawma idin yawma iz taqa'u annafaqataan guyyaa afuuffiin lachuu argamte sun waajiba biqawli waajibaa jee dura quluubu yawma idin waajibaa jee sossootuudha jechu. Quluubun nakiraadhatti fiduun mubtada wa tankiiruu yaquumu maqaamal wasf. Quluubun qalbiin guyyaa san quluubun nafsi qalbiin nafsee almutamarrida mata jabaattuu taatee ashaaridati annaafirati ta haqarraa baqattee bichaa baatee guyyaa sun waajifa akkaan sossootuun ey shadiidatul ixxiraab akkaan sossootu hammeenya dalagaa dalaydeef absaaruhaa ijowwan warroota sanii ijowwan warroota haqarraa baqatee sunii khaashiyaa kana jechuudha. Khaashiyaa xiqqaattuudha takkaa gaggodhattuudha. Xiqqaattuudha yoo gartee gaggodhattuudha. Yaquuluuna ni ja'an jechuudha jarattiin kuni. Yaquuluuna Rabbiin odeeyse jechawwan sadii istabcaduu biha waan fagoo akka jarri laalan. Takka amral ba'si, lama wastahza'uu biha birrasuuli wal mu'miniina. Yaquuluuna ni ja'an. Jarootiin eega duune hin kaanu ja'an kun ni ja'an. Kaafira Qureyshiitii fi ka isaan fakkaatu hunda. Ay yaquuluuna al'aana munkiriina lahu muta'ajjibiina minhu. A'innaa sanuti lamarduuduuna deeffamoodha eega duune fil haafira ilaa haalatina al-uulaa gara gartee haalattii teenya ka duraatti ni deeffamnaahi qabla al-mamaati jechuudha osooniif hin du'iniin duratti ya'anuuna al-hayaata ay raaji'uuna gartee deebi'oodha hayaa'an kamaa kunnaa qabla mamaatinaa osooniifi gartee hin du'iniin duratti akka taane ni taanaahi. Aidaa mitin maal je tilka aidaa kunnaa si yogguu taane idaa man lafee yogguu taane nakhiraa lafee dhumtu yogguu niifi taane aidaa gartee kunnaa yogguu taane idaa man nakhiraa lafee dhumtuu nu raddu deeffamnaahi jechuun kaafamnaahi ma'a kowniyaa ta'uu isiidhaatiin wajjiin ab'ada shay'in min al-hayaati. Akkaan inkaaruu isaanii gad jabeessuudhaa bara kun lafee dhumtuu eega taane sadeessaan qaaluu gartee ni jaanni ikhtiyaaru siiqat al-maadi huna lil-iizaan بأن صدور هذا الكفر منهم ليس بطريق الاستمرار مثل كفرهم السابق المؤبر عنه بالمداري جاء بطريق الاستهزاء خاف من ست هنجما قدوف تلك أي ردة والرجعة eega gartee dhumnee ni deebitan jechuun sun lafee dhumtuu eega taanee ni deeffamtan jechuun sun idhan ee idhaa rudinnaa yoo ka deeffamnu taane ilaa haalatil uulaa gara haalattii keenya kan duratti karratuun deebi'insa khaasira yaa boo honguu taate dhaa khusraanin saahiba gartee honguuti ay raja'atun deebi'insa zaatu khusraanin saahiba honguuti waan argamuuf jaamii ala asaabiha min al-khusraan aw khaasiratun takka hongoytu asahaabuha asaaboonni isii Fa'innamaa hiya jawaaba Rabbi irraa ta'e kun. Haadha jawaabun min Allaahi an maqaalatihim bilinkaari wa ta'liilu limaa yadullu alayhi maa taqaddam waan isaan fagoon lakkaawan san. Ay laa tastabcidu tilkal karra fagotti hin lakkaawinaa deebi'uu san. Walaa tahsabuuhaa hin herreginaa sa'abatan jabduudha Rabbi irratti isiin laaftuudha isiin laaftuudha. Fa'innamaa hiya yaaboo gartee kaafamiinsi suni eega gartee dhumtanii gartee lafee taatanii dhumtan boodaa kaafamuun suni takkaa'uu qiyaamaan jechu. Fa'innamaa hiya kaafamiinsi zajaratun waahidaa Lallabbii takka qofa. Lallabbii takka ey seehatun waahidatun haasilatun. Fayidhaa humii yoo lallabbiin takka lallabame sani uumaan hundinuu eebissaakiraa je dirree irratti gartee to'unna. Ee alaa wajhii lardi jechuudha duyda dachii gubbaa irratti ta'uudha. Almuraadu bisaa'ira wajhul ardi wa zaahirahaa fi qawli aljamii. Dachii gubbatti tahoodha. Duyda dachii irratti tahoodha. Yogguu garriin afuufamte lama jennee mire yogguu garriin afuufamte. Duuduma dachii tanarratti hafan jechu. Namni ol owwaalu hin jiru. Namni hundinuu khalaas kamtu hafe? Amata 40. Limanil mulkul yawma lillaahil waahidil qahaar. Oo eenyu mee warri aangoo qabu? Dillimma aangoo je'ee lallabu kun hundi guyyaa sun tokko waa jiraa yaa akhi. Fir'aawnalleen hin dubbatu bar inni qaaxanii dabre kaaye. Duuda dachii gubbattoo hodha jechuun kan gugariin afuufamtee ba'an. Halataa.